Duutii hanga dulloomtu sun eeggattu bar. Seenaa takkaan isin yaadachiisa. Biyya Arabaa tana keessatti fasaada hedduudhaatu jira, akkuma biyyoota hunda keessa amma fasaanni faca'ee jiru jechuudha. Gurbaa dardaraa tokkootu intala manaa baase, intala takkaa manaan bahin manaa baase, bakka adda addaa wajji dhayna jedhe. Hogguu inni manaa baase, eeguma wajji manaa baate sodaattee hollatte. Hogguusi maali, maal sodaattaa jennaan, namaan nu arkaa, an takkaa waan akkana irratti hirmaadheen beeku, namaan nu arkaa jetteeni. Bakka namaa miti, Rabbiinuu sin agarreen si geessaa koottuu jeen. Bakka namaa miti, Rabbiinuu sin agarreen si geessaa koottuu jeeni. Ka'een mana ooyiruu keessaa geesse. Biyya Arabaa tana keessatti manni ooyiruu keessatti akka ajaa'ibaa ijaaramee, dallayaan ijaaramee, manni keessa ijaaramee, mana firija qabu, ka waa hunda qabu, ka ifaa qabu, ka jaanni gosa gosaa hundi dhugaatiin keessa guutuutii jira. Achi geesse. Hogguu inni mana san geeffatee isii sireerra kaayatee huccuun firraa baasa jiru, achumatti lubbuun irraa baate. Laal, bakka namaa miti, Rabbiinuu sin agarreen si geessaa jeen. Bakki Rabbiin hin agarre jirti? Hin jirtu jechuudha. Kanaafuu kuni dhaamsa dargaggoo fi shamarraniiti akka waliigalaatitti jechuudha. Akkasuma daa'iin biraa tokko maal jee, odoon deemuutiin karaa irratti gurbaa dardaraatii fi intala dubaraa takka isaanii wajji dhaabbatu arkee je. Isaanii wajji dhaabbatu arkeetiin jara kana dubbisuun qaba jeetti maqee, intalti biraa dheeysitee je. Gurbaan dhaabbateen na eege, da'awaan itti godhee je. Hogguniif hin da'awaa itti godhe, odoo bakka tanatti himma ajalli kee si gahe, lubbuun tee bakka tana sirraa baate, si gammachiisaa je'eetiin gaafadhee ni boo'ee jee gurbaan. Da'awaan tiyyatti faaneysuutti atharuu hogguun arkee da'awaattiin jabeeyse, narraa qeebalee, silkii wal jijjiirranneetiin jabaadhu je'ee, barnoota jabaadhu, ibaada jabaadhu je'ee biraa deeme je. Guyyaa 15 guyyaa da'awaatti godhe sanirraa guyyaa 15 hogguu geenye niin bilbileefi ija. Hogguun bilbileef nagayaa fayyaa je'eetiin dubbisee, na beeytee hin je'eeni je. Eesi beeke sheekh, akkamittiin wallaala? Sagaleedhaa Rabbiin sababaa isiitiin karaa haqaa irratti na qajeelche, akkamittiin wallaalaa hin je'eeni je. Naan je'ee je. Hogguusin achii booda ati haala san dhiiftee haala gaarii irra jirtaa jennaan, guyyaa san booda maskiidaan baane, quraanaan addan baane naan jeje. Guyyaa 15 beeki, guyyaa hedduun seeyin, guyyaa 15 qofa. Hogguuniifin eega akkana taate, guyyaa har'aan tanaa siin ziyaaraa si biraan dhufaan jeen je. Sheekha sanii jaabar. Daa'ii santu ja'a, siin ziyaaraan jeen. Yeroo tamna ziyaarta sheekha? Eega ati dhufte anis qophaaweetiin si eegaa naan jee je. Salaata asrii akkan salaateeniin si bira dhufaan jeeni je. Hogguun salaata asrii salaatee keessummaan na dhuftee je daa'iin kun, namni sheekaa kun jechuudha. Keessummaan na dhuftee, keessummaan sun na qabdee naan turtee je. Keessummaan sun hanga makriibaan na bira turte, keessummaa ofirraa geggeesseetiin salaata makriibaa salaatee ka'ee baallama gurbaa sanii, shabaabticha sanii guutu malee abadan aduulleen dhiitu hin hafu jeetiin ka'ee bakka mana isaanii sanii qaceelee je. Hogguun bakka mana isaanii san dhaqu, hulaa dhadha'u, nama jaarsaa nama guddaa tokkootu na gabbahee je. Abaluu hoo je'eetiin maqaa dha'ee dubbisee je. Hogguu sani abaluu je'eeti xiqqoo ture je jaarsi. Abaluu je'eeti qabamee, sagalee qabamee xiqqoo ture je. Maali, nagayaamii, maaltu maal tahe je'eetiin gaafadhee je. Bara baruu ati jettu amma awwaallee, amma qabrii isaa irraa gallaa barii naan jee je. Allahu akbar. Allahu akbar. Amma awwaallee bar qabrii isaa irraa dhufnaahi. Abboo, maal jetta ati, yeroo maal jetta? Bar guyyaa kanaan dubbisee fayya qaba, nagaya qaba, salaata asrii irrattiin akkan salaateeniin dhufee si ziyaara, eega ati karaa haqaa qabatte je'eetiin walii bilbillee turree barii. Hin je'een je. Yaa adeera kiyya, ani ilma kiyya gurbaan ati jettu kuni salaata zuurii salaatee, akkuma salaata zuurii salaateen waa xiqqoon hin rafaa, salaata asriitiif yoo hirribni naan kute na kaasaa je'ee rafee, akkuma rafeen achitti lubbuun irraa baate. Salaata asriitiif kaana hogguu jennu, kaafna hogguu jennu, lubbuun keeysan jirtu jeeje. Ani abbaasaatii amma awwaallee awwaalcharraa gallaa jeeje. Ati mucaa kiyyaan eessa wal barte jeen na gaafate. Guyyaa 15 dura wal barre, 15n irraati naafi ilmi kee wal garreen jeeni je. Hogguusi abbaan gammadee, yaa nama Rabbiin sababaa isaatiin ilma kiyya karaa haqaarra qajeelche, haatimaa ilma kiyyaa Rabbiin tolche je'eeti mataadha dhungatee je. Allahu akbar, Allahu akbar.